Aanaa Dawwee Aroowaatti waltajjiin warraaqsa dubartootaa filannoo marsaa torbaffaaf dhaadannoo hirmaannaa dubartoota Itoophiyaa badhaatee fi jabaatte jedhuun mariin dubartoota waliin dhimmoota garaagaraa irratti xiyyeeffate adeemsifame. Waltajjicha irratti itti gaafatamtuun koochoo dubartootaa Aanaa Dawwee Aroowaa Aadde Zaaraa Nuuruu, itti gaafatamaan waajjira aadaa fi turizimii Aanaa Dawwee Aroowaa obbo Aliyyaa Awwal bakka argamanitti waltajjichi geggeeffamee jira. Dubartoonni misooma qonnaan, fayyaan, barnootaan, nageenyaa fi rakkoolee bulchiinsa gaariin jiru keessatti hirmaachuun imala badhaadhinaa milkeessuu keessatti shoora olaanaa qabu jedhameera. Dabalataanis imala fuula duraa keessatti ulaagaa filannoo marsaa torbaffaaf wantoota barbaachisoo ta'an kanneen akka waraqaa eenyummaa dijitaalaa baafachuu akka qabanis mariin bal'aa geggeeffameera. Hirmaannaa dubartootaa gocha hunda keessatti guddisuun badhaadhina biyyaa milkeessuu keessatti qooda olaanaa qabaachuun isaanii himameera. Dubartootaa fi daa'imman naannicha keessatti argaman waraqaa eenyummaa faayidaan fayyadamoo taasisuuf waltajjiin warraaqsaa mata duree faayidaa Itoophiyaaf jedhuun magaalaa Baahir Daaritti geggeeffamaa jira. Waltajjicha irratti deetaan ministeera dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Hikmaa Keereddiin, Daayirekteerri olaanaa sagantaa waraqaa eenyummaa biyyaalessaa fi itti gaafatamtuun biiroo dhimma dubartootaa fi hawaasummaa naannoo Amaaraa Aadde Burtukaan Siisay dabalatee hooggantoonni olaanoo federaalaa fi naannoo argamaniiru. የባህር በር ጥያቄን ሰላማዊ በሆነ መንገድ የማስተግበር Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa dhimma galaana diimaa Itoophiyaa dhimma dantaa biyyaalessaa fi ajandaa waloo waan ta'eef karaa nagaa furmaata argachuu akka qabu ibsaniiru. Manni maree bakka bu'oota uummataa 6ffaan bara hojii 5ffaa yaa'ii idilee 10ffaan bakka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed argamanitti geggeeffameera. Galaanni diimaa fi Itoophiyaan bara baraaf gargar ba'anii jiraachuu akka hin dandeenyes dubbataniiru. Itoophiyaan dhimma galaana diimaa karaa nagaa waliigaltee fi seera gabaatiin mariidhaan haa furru kan jedhu miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa akka jedhanitti dantaa biyyaalessa Itoophiyaa irratti garaagarummaa tokko malee ejjennoo waloo qabaachuu qabna jedhanii dantaa biyyaalessaa dhimma lubbuun jiraachuu fi jiraachuu dhabuu ibsuun dhimma galaana diimaa karaa nagaan furuun dirqama ta'uu ibsaniiru. Dhimmi galaana diimaa Itoophiyaa badhaatuu fi kabajamtuu Afrikaa keessatti dhugoomsuuf ajandaa hawaasni hundi irratti walii galame ta'uu himaniiru. ኢትዮጵያ ቀይ ባህርን እየጠየቀ ያለችው ያልነበራት አዲስ ጥያቄ አይደለም። ኢትዮጵያ ከቀይ ባህር የተቆረጠችው የራቀችው ባለፉት 30 ዓመታት ውስጥ ነው። ከዛ በፊት ግን አላት። ጠቅላይ ሚኒስትሩ ተጠሪ የሆኑ ተቋማት የሚሰሩት ስራ የሆነ ተቋም ስለተፈጠረላቸው የሆነ ተቋም ኃላፊ ስለሆኑ ሳይሆን ምን ሰራው ስራ ኢትዮጵያን የሚገልጽ ስራ ነው። ሞቱማን ዳሙ ፕሮጀክቶተ ቢያሌሳ ጉርጉዶ ሂመለ በዳሊና ኢትዮጵያ አሪፈቺሰን ሚልኪዳን ሆጂራ ኦልቹሳ ኢቲያናን ሙሚቸ ሚኒስቴራ ሆቦ ተመስገን ጥሩና ይብሰን ኢቲያናን ሙሚቸ ሚኒስቴራ ተመስገን ጥሩና ራዊ ሆጂ ጂዮታ ጃ ከን በረ ባጀታ ኩማ ለማፍ 18 ዳብሌ ሚኒስቴራ ሙሜቲ ፊቲዋመን ቆረተኒሩ ሞቱማን ዳሙ ኢጃርሰ ዳብሌ አከውቱባ tti qabachuudhaan milkaa'ina ijaarsa mootummaatiif shoora olaanaa taphachaa jiraachuu obbo Tamasgeen Xuruunaa heeraniiru. Dhaabbileen hojii idilee isaaniitiin alatti kaayyoo kanaaf ga'umsa akka qabaatan riifoormiiwwan damdaneessaa raawwatamuu dubbataniiru. Ji'oottan 6 darban keessaa xumuramuu hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa dabalatee ijaarsa buufata xiyyaara idil addunyaa Bishooftuu akkasumas pirojektoonni boba'aa fi xaa'oo naannoo Sumaalee fi naannolee birootti eegalaman injifannoowwan tarsiimoo mootummaa ifa ta'e mul'isan ta'uu heeraniiru. እነዚህን አጠናክረን እንቀጥል ለሌሎች ተቋማትም ሞዴል እንሁን። Ministeerri daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa rakkoolee adeemsa bittaa boba'aa keessatti mudatan hambisuuf qooda fudhattoonni damichaa waliin hojjechuu akka qaban hubachiise. Ministeerri daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa Dr. Kaasawun Goofee bittaa boba'aa haala mijeessuu fi fayyadamummaa diinagdee haqa qabeessa ta'e mirkaneessuuf qooda fudhattoota waliin qindoominaan hojjetamaa jira jedhaniiru. Rakkoolee bittaa boba'aa waliin wal qabatan itti fufinsaan furuuf hojimaata bittaa boba'aa biyyaalessaa diriirsuun cinatti sirni to'annoo bittaa boba'aa biyyaalessaa hojiirra ooluu isaatiin hojiin bu'a qabeessa ta'e hojjetamuu kaasaniiru. Qaamolee hojii seeraan alummaa irratti hirmaatan itti gaafatamoo akka ta'an taasisaa jiraachuu heeranii kanaanis boba'aa birrii miiliyoona 200tti tilmaamamu to'atamuu ibsaniiru. Haaluma wal fakkaatuun qaamoleen dhuunfaa bittaa boba'aa seeraan alaa irratti hirmaatan namoonni 62 adabamuu kan himan ministeerichi buufataalee boba'aa 354 irratti tarkaanfiin seeraa fudhatamuu dubbataniiru. የነዳጅ ግብይት ህገወጥነትን ዜሮ ባናስገባው እንኳን ትርጉም ባለው መልኩ የምናሻሽል መሆኑን ከወዲሁ መናገር እችላለሁ።